kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan buluu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaalatamoo bagaa bacaqii gannaa irraa gara booqaa birraatti taakkitan ayyaanni ammas qalaa kan faroon amtuun itti nurraa dhidhimtu kan oromoon akka sabaatti tokkummaa oromummaa uumaan ittiin nu dhaleen wal jabeeffannee yeroo amtu kana keessatti kaayyoo takkaa'uu akeekaa fi galma qabsoo bilisummaa oromoo takkicha irraa goraaf dogoggora hin qabne kan biyya oromoo oromiyaa kolonii jalaa baafatu akka sabaatti bilisummaa keenya gonfatuu fi mootummaa birmaduu oromoof oromiyaadhaa dhaabbatuutti fuuleffannee qabsoofnuu fi keenyatti abboomnu waaqni guddaan uumaan waamaraa waaqni xaboof xabaaboo nuuf taasisinna. Oromoota oromummaa fi oromiyaaf osoo falmatanii kufan ekeraan isaanii ajannattu warri lubbuun jiru haqa qabsaa on irratti kufan warra fulaan baasu uumaan nu taasisinna. Sagantaa raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa dilbata fulbaana bultii 27 bara 2020 guyyaa arraamoo kan isaniif dhiyeessu ana xiiqii dhugaasaati. Anis anaa dhufu jechaatuman ijoolee muummeffannaa kurfii keenyaa isinitti mun saganticha saaqannaa itti dhiyaadhaa. Godinaa Gujii lixaa ona surroo gurguddaa ganda hidha kormaa iddoo addaa gaarasuufii jedhamee beekamutti loltoonni Koloneel Abiy Oromticha Taarikuu Gabayyoo Ejersaa jedhamu fulbaana bultii 18 ajjeesanii sanaanuu odoo hin dhiibne reeffa magaalaa baasuun konkolaataatti hidhuun uummata baasanii reeffa magaalaa keessa gototuun erga ittiin taphatanii booda itti fufuun ammoo morma irraa muruun moonaa takkaa'uu dallaawaa buufata fayyaa godinaa Gujii lixaa magaalaa makkalaa irratti fannisuu akkasumas qaama irraa gadi afe immoo mana oromoota ganda naannoo inni keessatti qabamee ajjeefameetti geessuudhaan mana oromootaa waliin reeffa isaadhaa gubuu kan oromticha godina Gujii lixaa hona surroo gurguddaa irraa odeeffannetti dabalataan lola saamichaaf hidhaa ijaarsa abashootaa fi qaamota mootummaa kuneeffataa impaayera Itiyoophiyaan Konyaa Oroo Guduruu Wallaggaa keessatti raawwataa jiru ilaalchisuun gamasitti bilbilee odeessa guutuu oromticha tokkorraa argannes sagantaa kana keessatti kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Turtiin keessan haga xumura kurfii keenyaatti nufaanaa ta'uuf isan hawwataa jalqaba irratti ajjeechaa suukanneessaa morma muranii fannisuu akkasumas reeffa gubuu loltoota Koloneel Abiyyiin godinaa Gujii lixaa hona surroo gurguddaa keessatti raawwate qoratuuf gamatitti bilbilee odeessa guutuu oromticha tokkorraa arganne isiniif dhiyeessuun saganticha saaqanna. Turtiin keessan haga xumuraatti nufaanaa ta'uun ammas afeerraa keenya. Godinaa Gujii kana keessa naannoo hona surrootti si'a ilmi Oromoo tokko qaama mootummaa Koloneel Abiyyiin ajjeefamee mormillee irraa muramee fannifamee mul'ata. Waan saniin silaa sirraa odeeffadhee haalli kun egaa haala hamaadha waan bineensa irratti illee hin tolfamne akkasitti egaa ilma Oromoo irratti tolchaa jiran warri kun namni ajjeefamee marmi irraa murame kun eenyu eessatti ajjeesanii marma fannisanii eenyutu ajjeesee kaname uummata Oromoof ibsi. Godina Gujii lixaa aanaa surroo barguddaa ganda hidha kormaa lafa jedhamu gaara suuqii lafa jedhamtu addeessanti Taarikuu Gabayyoo Ejersaa nama jedhamu waraanni mootummaa akkasumatti ijjeesee ka'ee
morma irra murane lafarra harkisaa geessanee makinaatti makkala yookaan ganda hidha kormaa jedhamu kana maqaa magaalaa makkala jedhama asitti makinaa hidhanee lafarra harkisaa geessanee aanaa surroo kana buufata fayyaa irratti fannisanee. Aanaa surroo geessanii gama magaala geessanii magaala kee gototanii uummatatti agarsiisanii achi buufata fayyaa geessanii marma irraa muraniitu dallaa buufata fayyaatti amma kan mormisaa fannifamee jiru. Uummata agarsiisanii uummata ittiin doorsisanii sossodaachisanii amma achillee nama olola kaasu nama mataa jabaatu nama mootummaa hin ajajamne akkana goona akkana mooraa kunoo ilaala hundi mootummaa akkana nama gootti hundi mootummaa akkana jaddu jecha jedhamu uummata sossodaachisanii eega uummata sossodaate kaan magaala keessa deebi'anii fidanii dallaa buufata fayyaatti fannisanii. Uummata achirraa kan ka'e wanni kun gocha bineensaaf hin malle bineensaayyuu yeroo tokko yoo ijjeessanii jedhan irra deebanee morma muraa ittiin taphatan ilma namaa immoo akkamitti akkana gootan jennaan hunda keessaniyyuu yoo isin ka mootummaa ishi jettan hin bulleteet akkana morma isinirraa cirree fannyaa jedhanii uummata sodaachisaa turanii. Isa achirraa taree fakkeenyaaf kaanuma surroo san jala ganda hidha kormaa sanii uummata. Nama 57 ol hidhanii abbaa manaatiif haadha manaa intala dubraa daa'ima xiqqoo hunda ka harka cabe jira ka ilkaan miidhame jira hagarraa ka mana yaalaa deemu ka dhiiga fincaa'u jira ka dhiiga diddigu jira uummati dararaa haganan jenne keessa jira. Warri kun amma ilaama manuma hidhaa san keessa jiru. Hagammaan kanaa mana hidhaa san keessa jiranii fakkeenyaaf nama akka. Boruu godaanaa jaarsa jedhamu haadha manaa isaa waliin akkasuma mucaa isaa fiqaaduu boruu godaanaa kan jedhamu waliin ammallee bannacha boruu kan jedhamu waliin ammallee duubee mokkonnaa kan jedhamu haadha manaa waliin birbisa barraaqoo kan jedhamullee ammallee bannaalee shekko kan jedhamu uturaa bokkoo shukuruu bokkoo xummee muraa. Ammallee godaanaa elmaa basaayyee maannoo saafayi burasee. Adoolaa saafayii burasee baggajjoo gajaabba'aa damboobii gajaabba'aa waaree tusee nama hammanan jedhamne adoolaa guyyee badhaasoo guyyee uraagoo guyyee hellelloo birbisa haadha mana uraagoo guyyee sani ammallee shoree areerii haadha mana adoolaa guyyee sani nama haganan jedhamne keessattu. Gochi amma ganda makkala hidha kormaa kanarratti raawwatamu jiru gocha ilma namaatiif hin malleedha. Dubbachuuf nu sodaachisaa nuufis amma fayyummaa kennaaf jennee baqannee raaqa keessa jiraatu jirra. Halkanii guyyaa nu adamsan milishaan nu barbaada. Karaa mana keenya galuun kan nu maatiirraa baqannee bosona keessaa jirra. Akka nama baqatee biyya ormaa dhaqee biyyuma keenya keessatti baqataa teenee kaanee. Olii gadi baqataa jiraachuu jirra keessattuu godina Gujii lixaa aanaa surroo barguddaa irratti gocha ammaan kana godhamu jiru waan nama sodaachisu yoo dubbanne illee kanaan dura yoo namoo dubbatu inni mormaadha maafi waan san dubbate jedhani yoo qaban 10,000 adabani kaachiirra gadaaf diqanee caccabsanii hanga dhiiga fincaa'utti hanga qaama hir'uu ta'utti dhaanichi akkasii namarraan gaggeessani gochi kuni. Akka malee hanga ammaa kanaatti baay'ina sodaachisuu jira uummati naannoollee akka malee sodaatamu jira waan ta'eef yoo qaami silaa waan kana gabaasu yookaan yoo qaami haga gadiitti bu'ee hordofee dhaggu jiraate haga ammaa kanaa manni hidhaa akka magaazina boqqolloo itti galfatanu yookaan midhaanii uummati guutee wal gubbaate ta'u jira mootii yookaan koronaa jedhan yoo deebanu immoo uummata guuranii walitti dhaanee kaanee walirra hidhanii wanti kun akka malee nu sodaachiseera rakkina kana jira. Dhugaa lagaa akkuma waliigalaatti guutuudhuma Oromiyaa tu rakkoo keessa jira garuu kan Konyaa Gujii ba'aa lixaa ka Booranaa kan gara lixa Oromiyaa Wallaggaa afuraniif kan gara lixa Shaggariif kaaba lixa Shaggar gara Salaalee akkaan hamaadha. Amma egaa gabayyoon akkuma keessan ammaa kanatti kanaan dura waggaa lamaan kana yeroo Oromoo Gujii'iidhaa manaa walii guban yeroo akka onna qarcaafaa keessatti maanguddoo jaartii buleettii ganna. 72 mana waliin gubanii qabeenya Oromoo Gujiidhaa gubanii barbadeessanii warra kaan yeroo ajjeessanii obbaasaniiti innillee baqatee lubbuusaaf gara raasaa ba'ee isa booda gadheenya kana torbe darbe immoo qabanii tugaa akkumatu jette bifa kanaan ajjeessaniidha kan jedhamu mee seenaa isaarraallee waan nu himtu yoo jiraate. Kunillee taarikuu gabayyoo ejersaa kun akkasuma bara 2011 darbe keessa akka lakkoofsa Itoophiyaatti jechuun uummata kaansa dikaa hidhaa loo irraa qalaa
qaaricha hin malle dhaana gaafa jedhanu inni immoo sodaatee lubbuu fi baraarii isaaf jedhee baqatee waggaa lamaan kan ala ture. Maatii isaa, haadhaaf abbaallee, haadha dhiyeenya kanaallee, haati mana isaallee ammaan kanallee hidhaa jiranii. Achiin booda inni eegaa baqatee lubbuu fi baraarii isaa bosona seene. Qabeenya isaa hunda jalaa loon kaan qalanee fixanee, kaan gurguranee, mana irraa gubanii, mana abbaa isaa gaafa gubanu qabeenyi wanni akka xaafii, wanni akka dammaa, qabeenya isa kana jedhamne boqqoolloo maatii nyaatu hundi achi keessa duraa gubatee bade. Eegaa waggaa lamaan kan inni tureen booda ammoo hordofanee bakka inni jirutti eega dhaqqabanee qabanee ijjeesanee morma irraa muranee uummata itti jiilchisiisaafi. Kun immoo waan gocha takka haga dhalannee hagana geenye dhageennee hin beenne morma muranii morma ilma namaa lubbuu ilma namaa morma muranii ittiin uummata joorsisaa ittiin uummata sodaachisaa achiin duuba ammoo geessanee akka namni dhibiin dhaggee jiilu fannisan gocha suukkanneessaadha. Seenaan isaa kana fakkaata. Lubbuu fi baraarii isaa fidee baqatee eegan bosona ture achiin duuba qabanii gocha kana ga'u irratti raawwatanii sanqofaa miti naannoo isatti qaban sanatti mana uummataa mana torba gubanee. Bakki dhaloota isaa Gujii keessaa eessaa? Bakki isaan amma guban kun eessa? Bakki inni itti dhalate, bakki manni isaa itti gubate godinuma Gujii Lixaa Aanaa Galaanaa ganda Baddeessaati. Duraan Qarsaa ture, amma ganda Addaan jijjiiranii Baddeessaa jedhama. Bakki manni isaatti gubate ganda Qarsaa kana keessa, Qarsaa yookaan Baddeessaa as keessa achi lubbuu fi baraarii isaa jedhee baqatee gara Aanaa Surroo ta'e bakki nama itti qalame Aanaa Surroo ganda Makkala Hidha Kormaa gaara Suuqiiti. Haatiif abbaan isaa eessa bakki isaan irraati qabamanii ammoo eessatti dhamanii jiru? Haati manaan isaa sidhaa jirti jettee eessatti dhamteetti? Ilmaan horeera? Ilmaan horeera. Ilmaan horeera. Haati isaatii fi abbaan isaallee ganda Baddeessaa ganda Qarsaa kana bakka lama addaan baasanii tokko ganda Baddeessaa jedhama, tokko immoo Odaa Nageellee jedhama. Haadhaaf abbaa immoo ganda Odaa Nageellee kana hidhaneerani. Inni immoo quttumaan gara olii gula waa aanuu fi haadha mana isaa immoo ganda Baddeessaa kana hidhaneerani. Tole, egaa osoo dubbattu kan hin gidduutti addaan sumuree bakka isaan matti irraa ajjeesan kana namoota naannoo san jiran yookaan mana torba gubanii jettime mana namoota gubatee bakka siisan illeen osoo nuu himte. Tokkoffaa mana duubee mokkonnaa boqqolloo fichaa tokko guutuu waliin akkuma jiranutti ciranee balleessanii boqqolloolee ciranee balleessanii manallee gubanee reefa mataa irraa muransaallee mana san keessa kee'anii waliin guban. Lammaffaa mana baallii waddeessa haroo hamma. Isaallee boqqolloo guutuu waliin akkuma jirutti boqqolloo fichaa ciranee balleessanii kaan immoo warri akka milishaa warri akka poolisii naannoo isaaniitti dhiyaatanu boqqolloo kaan irraa kukuncifatanii kaan immoo ciranee balleessanii milishaan naannoo isaaniitti dhiyaatu akkuma jirutti boqqolloo isaan fafaacatee fe'atee deeme. Sadaffaa mana gataa waddeessa haroo hamma. Kanallee akkuma jirutti manni gubatee badee boqqolloo akkuma jiru ciranee balleessan. Afuraffaa mana sorraalee duuba cuqulloo. Kanallee akkuma jirutti boqqolloo waliin ciranee balleessanii manallee hin guban. Shanaffaa mana tukuleessa sheko. Ha tukuleessa sheko kanallee manallee gubatee wanti tokko hanne tukuleessi kun damma yarkeera kiiloo 20 isa qabatu isaanii sadi waliin gubate. Sanqofaa miti gaagurti mana keessa jirtullee walumaan gubattee badde boqqolloolee ciramee irraa badde. Jaafaa mana Mahammadi jedhanii nam suni dhiyeenya qubate nama namaa fi lafa isaallee baay'ee beekumatti nama dhiyoo qubate kanallee immoo mana irraa gubanne. Gaaruma gaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaallatamu akkuma amma Oromticha Godinaa Gujii Lixaa Ona Surroo Gurguddaa irraa dhageessan kana. Godinaa Gujii Lixaa Ona Surroo Gurguddaa keessatti loltoonni Koloneel Abiy Oromticha Taarikuu Gabayyoo Ejersaa jedhamu ajjeesuu, konkolaataa itti dhanii lafarra gototuu, akkasumas mormarraa muranii fannisuuf dhumarratti immoo reeffasaa gubuudha. Kunis jibbiinsaaf gocha ammeenyaa daangaa hin qabne kan isaan yeroo ammaatti Oromoo irratti raawwataa jiranidha. Gochaan akkanaa kun guutuu Oromiyaa keessatti raawwataa jira. Kan qabatamaatti argamee dubbifametu tokkicha kana ta'e malee, kanatti immoo aansuudhaan saamicha hidhaa ajjeechaa akka waliigalaatti lola ijaarsa abashootaaf qaamota mootummaa Koloneel Abiyyiin godinaa Oroo Guduruu Wallaggaa keessatti raawwataa jiru kan Oromticha godinaa Oroo Guduruu Wallaggaa tokkorraa odeeffanni isin dhageessifna. Ammas turtiin keessan haga xumuraatti nufaanaa ta'una feerraa keenya.
akuma guto romiatu romor rakko qaba atawti torbanota laman sadan kan ali godina orro guduru wallaga ke sejiru akkan hamatawu worjarmiya bilsigina jele mankuni kabino tafi caasaadu masani akawli galat lenji kenna akaturon worammo ke rof qarri awasoromo misisan bada sa akaturon hida fajjechan torbe laman kan ittufi akajiru timama me hala tami ke sejiru oromon konya orro guduru wallaga ke sejiru sakano umataromo fipsa Wan dari macam itu sendiri, wan mama kan, wan matematik itu kan, nanti kalau mau orang mau tanya kuat, mana dapat bulan dia, belanja, bawa kerja, belanja sana kerja, cuti, mana orang mau kerja macamnya, mana dapat bulan dia, dapat mana, tidak ada yang akan tertipu, berasing kamu, mati satu bisun bandu, tak kuham marah tu dia. Agar rakko silamai mungkin kun aku magu toromiatiu amajra, wajala mangkana. Godinota wallagga afran gujifi borana walloda lita shaggar kana kamalemi amaturi. Ata uti addat takkasin kaftan kanan barbadu torbe laman kana godinuma orro guduru wallagga nanu magala kombol chaati akkasumas shambu ke setti sami chakka geggefame dabalatan namun hitamani fajjifaman li akkajiran himama. Hidaanin mu addat ittifufi akkajiru dame hidaan kunu mu esa esatti. Akka teef eessatti dhamani akka oromoonni kun jiran illee yoo quba qabaatan osoo simaan nuyi ibsitan. Yeroo ammaa kanatti godina keenya keessatti namni qabama. Egaa qabameen booda Wallaggaa Yuunivarsiitii keessa deemetti tumama. Wallaggaa Yuunivarsiitii keessa federaala poolisii warra jedhamantu achi jira. Achitti erga hedduu dararaan guddaan irraan ga'ee booda waajjira poolisii godina keenyaa fakkeenyaaf federaalaan jira, magaalaan jira. Gara bahagian dalam mahu orang bukti kena kawa kena sana akhirnya mana bintu mana ini kemudian mahu negara tikor negara dengannya untuk kemudian dengannya tu negara dengan kesa orang halat tiada mati tu dia sekiranya ada polis orang yang kandar mana sekali tu bateri dia orang sebenarnya kandar mana masih dah sejarah bahagian Ana abis yang gelora kubatai jira badar magari sambu ke sabay chula. Namni magari ada kan kesas kawame, gerin ada kan kesas kawame. Mutumman gudutti bakkanutti kodama, hindi larfama, hindi bifama, hindi dua, maati nake gafat chusin den dawu. Dari chammara jira, kamaniku, kamaniru rachari jiru. Sawal kanti dara kan kesas gara nifisin mo, tokon oromo taudan, kukam oromo warrakaban. Maalif kunakas ka, bini anamoti. Kabinnya normal tu, mana normal? Kabinnya jadi saya demo kaba, mungkin asisten pun normal tu. Mari kan jadi tu, mana dengan kena suci amma tak kira tu juga. Kalau kan aku tu desa, pun kusat cuma tu mungkin kalau juga kesat punya, kami nasibnya juga mau mager kan kita darah hari senin tu, darah minggu kini jam berani. Indah jadi fakir juga, jadi kuni diri kamu, diri kan hati, mana orang mau berasa oleh. Motoran itu bersenang datu, kerana ceria kita, aku masih nanti kami juga, sama romo, murasa, itu ni, way romo, jadi hari senin hari jumaat malam, negara kami kesibukan terus, way apa romo, romo apa ilmu romo, pada kalau romo cukup juga, ano guru ceri tahu, mana bina tahu, itu ya romo nafsu kami senang, dari sana kami kini, jangan bodoh kan. Saat ini dia kami memang kami sudah na, mana dah jadi. So, rakko hamar itu juga, jadi macam itu sah. Namun dua cuti itu, bayar kita ada wang tu. So, tapi wajib sama tu mara tu walaupun dia tu, saya orang mana kerja, dah lulusan itu berada macam itu lah. Yang film dia kami tu, karena tu sebab tu dia tu, mesra sudah ni cipta dia tu, karena sudah tiga meru itu bombi seperti. Kelas ini sudah tidak mampu, karena fudan mana dahaja show, akak dah jangan jual. Beri mungkin halah hamba tadi, halah sukanya sakit. Orang mana mana, namun nyedul kafau dok kebun jual. Mana dapat berada dulu, orang mana dah rakam mana tu jual. Tole ulfat agama imma sabota konya orang dulu walaga kisah ubatan hijrani tuktani turtani. Befuma amma konya orang dulu walaga kisah timu latajru kanan torbeder bekana gudna jimma kisah rakon ulfakatan alate ture. Ini semua mali alata yokana mo kan saban amarate. Befuma sani ifudani ukam sani akawani oromon ukam seti. Umatan ba berbada jadan isabudan mo umatni yeroba udidu.
warra alchaatota sirna naftanyaa kana akkuma ammaa konyaa warra gururuu wallaggaa kee qubatanii jiran warra naannoo jimmaa keessas qubatanii jiran konkolaataa sadiitti fe'aniitu hidhannoodhaan uummata oromoo rukuchiisuuf bobbaasanii turan. Kan konyaa warra gururuu wallaggaa kun ammoo bubbuleera. Bara 1994 yookaan immoo 2001 tuunatti fakkaata akka lakkoofsa warra adiitti yeroo yoonaataan dhibbisaadha humna addaa poolisii oromiyaa jedhamu yookaan faxinoo daraashii irra jedhan tokko leenjisuu jalqabee jabaatanii akka malee abbayyaan ce'anii oromoota konyaa warra gudduu wallaggaa kana keessa jiran habashoonni kun yeroo isaan rukutan humna sana itti bobbaasee kan rukuchiisee fi sanaan illee kan biyyaa beefaadha kan himamu dhugaa ta'ee hin beeku. Egaa akkuma isin dubbattan ammoo torbee lamaan sadan kana akka malee jabaatanii akka jiran hidhannoo dhumaan iyyuu uummatatti bobba'aa akka jiran horsiifatee bulaa Oromoo qotee bulaa kan daangaa irra jiru nama isaan madeessan ajjeessan fa'aa akka jirutu himama. Mee kanarraa nu himaa? Akkuma beekamu bara mootummoota darbanii kan umuriitti yaana Hayilasillaasee nama gahaa darbii jirutti nan beekaa. Bara mallasaa fa'aa kanas waan jiru nan beekaa 97 filannoo irratti hirmaateera 2002 filannoo qubanii qabaata. Godinni keenya keessattuu naannoo aanaa adii dandiroo keessa yoon dogguruu baatte 75% saba amaaratu jira. Jiruu keessas akkasuma jiru amru keessas jiru jaartee jaardagaa keessas ni jiraatu. Magaalota xiqqoo godina kana keessa jiran keessa saboonni kun haalan faffaca'anii jiru. Biqiloota haalli jireenyaa godina kanaa baay'ee bareedaadha. Oomisha bareedatu jira. Haalli qilleensaa bareedaadha. Egaa baroota mootummoota darban kana keessa hidhannoo gurguddaa kan qabatu seera saba kanaa. Kilaashii qabu manni Oromoo yoo kilaashii qabatte kilaashii kana irraatti eegsisuu ofirraa qaalatti fakkisuu hin qabaatu. Yoo daarii isaa jalaa tuqan illee yoo dhaqee daariin keenya alaa tuqaniira jedhee yoo Oromoon dubbatee akka saba biyyattii kaasaniitti uummata Oromoon dhugaa qabaa. Godinni keenya naannoo Amaaraa Gojjam faana waldaan jechuu ispeeshaal karaa amruu kanaa karaa abbaa coomman warshaa sukkaara faabrikaa kanaan waldaan jechuu namni Oromoo ni rukutama kana. Nama rukutama yeroo darbu keessa sabni Amaaraa ofuma jedhanii saba Amaaraa ba'uu shanii tokko jedhanii uummata hedduu siraafatanii ispeeshaal naannoo jaallagaa jaarteetti ammaartii jiraa qotee bulaan. Midhaan akkatti hammatu hin qabu yoo midhaan hammachuu dhibee gadi bahee waraanni lagatti rukutaa abaa'u shambisu rukuta jedha. Bakka ammaa irratti jira uummanni keenya yeroo ammaa kanatti harka qullaa jirachuu hin dandeenye. Harka qullaa jira meeshaa harka meeshaa nama fakkaatu qabu hiikkatee jira mootummaa hiikkatee jira. Bakka ammaa irratti jira buleessa kiyyaa godinni keenya rakkoo hammaata keessa jira godina keenya qofa miti kan torbasaa jiru godina toromiyaa mara keessa rakkoo hammaa irratti jira. Amma hunda caalaa kan nu barbaachisu tokkummaadha. Namni Oromoo tokkodha. Afaaniin tokko dacheetiin tokko Oromiyaa bal'oo kanaa. Kanaafuu manni Oromoo isa kamiyyuu caalaa fuulduriitti dhufaa jiru baay'ee sukkaanessaadha. Biyyina hammaataa kana kallattii garaa garaa sabni Oromoo irratti duulee jira. Sababa kibbaa Oromoo loshiisu, sumaalee Oromoo loshiisu, saba Amaaraa Oromoo loshiisu, Beenishaangul Gumuz, Wallaggaa Daangessa Oromoo loshiisu kan nuti kana injifannee abbaa biyyummaa keenya mirkaneeffachuu dandeenyu yoo tokko taana qofa waan ta'eef. Miidhaan sagalee uummata Oromoo dandabdan agaraa rabbiin jedhaatii uummanni Oromoo akka tokko ta'u irratti hojjetamuun qaban jedha buleessa biyya. Ulfaadha egaa akkuma amma godina Oromoo gudduu wallaggaa keessa habashoonni hedduminaan qubatanii jiran walloo fi matakkalii jaarraa olii fi oromoota akka malee dhiibamaa turan dabalee lollisa immoo oromoota kaanirra addatti warra irratti gaggeeffamaa tureef jirudha. Haa ta'uuti walloon lolli kun agamuu irra bubbulu malee hidhatee har'allee ofirraa lolaadha jira. Matakkaliis immoo akkuma kana. Egaa akka mootummaatti mootummaan dhugaa sanyii gaggeessaa jira. Qaamota naftanyaa Oromiyaa keessa jiran kanas isaanumatu deeggera. Tokkummaan Oromoo akkuma jirutti ta'ee dhugaa sanyiidhaa gama mootummaaf deeggartoota isaaniin fuuldura Oromootti aggaamamuuf taa'u kanaafi mee Oromoon silaa maal godhuu qaba? Addatti kanneen akka konyaa. Warroo gudduu wallaggaa keessa jiran, walloo keessa jiran, matakkal keessa jiran, daangaa, sumaalee fi kanneen kana fakkaatan irra jiranii agamsi laaluuf qopheessuu qabu. Giddugaleessa Oromiyaadhaas hidhannoodha. Baay'ee akkuma tuunaa kaasee Oromoon dhiigan tokko afaan tokko
jadi orang yang kawat itu toko atau yang mana orang gara-gara di kamun gara-gara orang muda gara-gara sudah wanto dah hidup di fajar mu aku mah anandra atau sebab tu mungkin sebab gunu gara matuman dari ikut abdulna dan matuman dan khusus seorang budak kawat cakap entri abah ada atau yang mana abah umno abah bila orang muda di rumah karena antrum itu umurkan itu nak jadi sedang tahun tahun kita waktu kita baru tujuh sudah macam mana masa kita diukuran dengan MDC abah akan lebih kasih kita juga sebegini akan kita mudah juga sudah oh betul macam mana karena wakar ini turba fakta anda tuh mana dia juga tu karena akan berubah karena semua rumah ahli kan dia tu kamu abu ti kerana kita khabati ada tak kerja ada jenuh dengan yang masa ini satu ini sah jadi orang bayi rakun kesejuru cuci ni cuci ni sekarang namun ini kesejuru ni jiran orang muka khatu maka orang muka dia apa ni tu nana orang mungkin kapsa itu nanti kini orang muka gerak kita orang muka dia ada afisa ini sah ini sah dalam bahan itu ini kan kini namun ini lagi dia kerana kini cuma ni jiran nak kerja orang makan pilih orang muka kita nanti kapsa dan orang muka kita nampak orang ni di fokus kami sochi hamada ke sejuru kanaf hormon isaduri ala jaran ikidika ege abuti kadenya ka tikfati beka ka tikfati bekan ke nana wala ke nijadese gurse kalati tegerti se hidano dan mandakan waldegre yo inaf yo inaf oromia bilisabatu abadu yuma oromo merkanesu kadang orang itu orang nak kafir dengan fasisu, esatu orang kan tidak kamu fobra hingibala lefatu, amat fobra hingibul fobra hingibala lefatu, jadi nanti akan sambil dilalui orang jibu kamu, orang benda sudah suci, izahram ini tuan ke istan kana halan bete garpundurati disunna yero kunaf orang Rumian hangkut hangkin itu biaya karena abad ini masa berkena sokongan uf abuting kadanya dekan ini biaya kesejuru ini biaya lagi jawab ini dalam gerak terkafir kanan jero boleh so. Garu maga urdufto taaf dhaggeeffatu ta keenya jaal atamu kana ma may sirritti sin dhageessimne hal oromoon konya urruguduru wallagga keessa jiran qoratuuf gamatitti bilbilee waan odeeffanneedha akka waliigalaatti sagantaa keenya guyyaa arraatiin ajjeechaasuu kanneessaa reeffa gubu marmarraa muranii fannisuu loltoota koloneel abiyyiin godinaa gujii lixaa honsurroo gurguddoo keessatti raawwate akkasumas haala amtuu oromoonni konya urruguduru wallagga keessa jiran qoratuuf gara Konya rogru wallagat bilbile wan ode fenisim bra nga a armam banir sin agifatun kenya sturtikata ila mat nufana gabatani forabula sinenjecha saganta kenya ra armaratto bavnir aga saganta kenya yorobro wolitde binuti huma namobori nitolchinna